Ammaan booda taqawaamiin islaamaa tokko madrasaa masjiida irraa qabee majlisaa wajjin wanni hidhatan qabaanne akka deemuu hin dandeenye bichaa nu beekaa. كيف حالك يا سيدة؟ بخير والحمد لله. أريد أن أسألك سؤالا عن العقيدة الصحيحة. تفضل يا أختي. ما معنى العقيدة لغة واصطلاحا؟ العقيدة لغة من العقد، وهو الربط والإحكام والشد بقوة، واصطلاحا الحكم الذي لا شك فيه عند معتقد. ما هي أهمية العقيدة؟ سؤال جميل والله. أهميتها كثيرة، منها أنها أساس في قبول العمل. Nu har'a kan dhufnee fi gammachuma qur'aanaa ijoollee akkasitti qaraasisaa jiranii jechuudhaaf sheekas keessummaa keenya qabannee dhufne malee hortokaaniin hin eegamne gammachuu qur'aanaatiin dhufne. Namni qur'aanaaf hin gammanne maaliifuu hin gammadu? Ijoolleen kun hikichuudha. Ijoollee durbaa, ijoollee dhiiraa akkasitti ijoolleen kun qur'aana kana bira dhaabbatanii qaraasisanii bootaa akkasittis argatanii suma kana gammachuudhaaf Sheekh Hamidiin taqabballee dhufne. Sheekh Hamid isintu nu waamee jiran, nu isin waamne jenne. Akkamitti jedhanii, ani majlisa na waame seenee dhufee jedhan. Kanaafuu deemsi sirraa qabaa. Sheekh Hamidi baay'ee dubbatanii jiru, waan inni dabalee dubbadhu qabu. Jabaadha of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumurii. Har'a karoorsi kaayyoo si dura dafii milkeessi. Warahmatullahi wabarakatuh. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Caalaan keessan nama qur'aana baratee barsiisedha. Kanaafuu dhaloonni amma nu agarre sabiyyiin kikichaan kun qur'aana qara'anii khattaman jechuun ammallee qiyaaman galaadha jechuu agarsiisa. Maaliifi qur'aanni masarata diinii kanaati. Jalqaba diinii kanaa waan ta'eef nu har'a kan dhufnee fi gammachuma qur'aanaa ijoollee akkasitti qaraasisaa jiranii jechuudhaaf sheekas keessummaa keenya qabannee dhufne malee hortokaaniin hin eegamne gammachuu qur'aanaatiin dhufne. Namni qur'aanaaf hin gammanne maaliifuu hin gammadu? Ijoolleen kun hikichuudha. Inshaallah ijoollee durbaa, ijoollee dhiiraa akkasitti ijoolleen kun qur'aana kana bira dhaabbatanii qaraasisanii bootaa akkasittis argatanii suma kana gammachuudhaaf Sheekh Hamidiin taqabballee dhufne. Sheekh Hamid isintu nu waamee jiran, nu isin waamne jenne. Akkamitti jedhanii, ani majlisa na waame seenee dhufee jedhan. Kanaafuu deemsi sirraa qabaa. Sheekh Hamidi baay'ee dubbatanii jiru, waan inni dabalee dubbadhu qabu. Ammaan booda taqawaamiin islaamaa tokko madrasaa masjiida irraa qabee majlisaa wajjin wanni hidhatan qabaanne akka deemuu hin dandeenye bichaa nu beekaa. Wanni majlisaa wajjin hidhatan qabaan deemsa isaa keessatti masjiida irraa jammaree hamma madrasaatti akka deemuu hin dandeenye yeroo ammaa beekaati nu immoo isin irratti ilaalcha goonu jenneeti wanni nu dhufneefi dhugumaan ijoolleen kun juhuuda guddaa godhaa jiru. Qur'aana ijoollee sabiyyii barsiisaa jiru jennaan nus kan barbaannu ijoolleen sabiyyiin kun qur'aana irratti gurguddachuu sidhaa barbaanna, isa portokaalaadhaa hin barsiifna jenneeti dhufne malee akka portokaalaatti kan dhufnu hin taane jechuudha. Maaliif isin hidhanni keessan. Addis Ababaatti hidhachuu bichaa odoo hin ta'in dura Jimmatti majlisa Jimmaa, majlisa magaalaa Jimmaatti wajjin hidhannaan keessan ta'uu qaba. Eeyyamas kan barbaadan ta'u asirraa waraqaan isinii barraa'ee jennaan seeraan gaara deemuu qabdu malee dura asii wanni hundinuu asumaa ka'a jechuudha. Kanaafuu isa kana immoo fuula duratti itti deemaa itti baraa deemtu inshaallah. Amma immoo ifasinii hojii keessan kana argine jenne itti gammanneerraa itti gammanna seeraan ta'uu qaba. Isa kana isin barsiisa, isa kana itti hima. Kanaaf nuyi koree ijoollee kanas baay'ee isin galatoonfannaa. Dubartii amma ijoollee kana qopheessitee as ergitee jette kanas baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Haati madrasaan manaa gadi ka'a, manaa ba'a. Yoo haati abbaan ijoollee isaadhaa qopheessee wajjin dhaabbatee to'atee daawwannaa godhee yoo jedhe ijoolleen moraaliin jalaadhaa jabaachuu danda'a. Kanaafuu galatoomaa, shukran lakum, shukran lakum, itti jabaadhaa. Ijoollee kanarras dabalaa. Ijoolleen akka barattu qur'aana barattee jennaan deebitee wanni ba'an wanni hafu hin jiru. Kanaaf qur'aanatti jabaadhaa isinin jedha. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee amma laffaanii taabanii asiin ga'anii jedhanii rabbiin jazaa jalaadhaa jannataanii haa deebisuuf. Uummanni immoo wajjin dhaabbatee akkabaabiin kunis jara wajjin gargaaree bulchiisarraa qabee gandarraa qabee amma magaalaa amma eessaatti wajjin dhaabbate, amma jaarsa biyyaa wajjin dhaabbate hunduma jara rabbii jazaa guddaa rabbii haa kafaluufi. Egaa ijoollettii kana immoo ijoollee firee godhattu rabbi isaan haa taasisu. Qur'aana qara'anii deebitee ilmii achumaan diinii kana kan adaraa nurraa taqabbalanuu rabbi jara haa taasisu. Sheeka keenya Sheekh Ahmed Muusaa Amin al-Aam للمجلس الفيدرالي الأثيوبي جزاه الله خير الجزاء وأحسن إليه. وأني إرقانو دبر سيدتيس زيارة كانت خورتيس دوس مرادي جبيسي إيشا بيب مطارتيس بولتيس تقبل لي هرم مولي بيتي إيشا وجين كان أفني جزاه الله خيرا وبارك فيه. مجلس كان ربي مجلس فيك أبو ربي وتاسسه مجلس كرات أقل وربي منتاسسين مجلس أكبر بعد مؤلتي أجتي أكو مكان غاندا غاندا ردي دي مكان داونا بدي مرارين ماذا جبيسي جد ربي هتاسسه ختام ربي مهاتوچو ورودو مدبتي أكا حاجي شافي أكا حاجي كمال ور آخرة ديمني جدني ربي قبر جدادا روضة من رياض الجنة ربي هتاسسه إذا خطابكين عاقبتين ربي ما تلشو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل إن شاء الله. تكفي تقبلنا المكرون. እሺ አንድ ፕሮግራም አስገብተን ወደ ዳዋ ወደ ኡስታዝ መሐመድ ሙስጠፋ እንገባለን። አንድ ፕሮግራም ብቻ በመሀል እናስገባለን። ቀጣይ ፕሮግራማችን ሰዒዳ ሰዒድና ሐሰናት አብዱራህማን ሂዋር መጥቶ ያቀርቡልናል። ኢንሻአላሁ ተዓላ ለነሻጣ ደስ የሚል ዜና ልንገራችሁ። አንዴ ተክቢራ በሏ። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا سيدة؟ بخير والحمد لله. أريد أن أسألك سؤالا عن العقيدة الصحيحة. تفضل يا أختي. ما معنى العقيدة لغة واصطلاحا؟ العقيدة لغة من العقد وهو الضبط والإحكام والشد بقوة، واصطلاحا الحكم الذي لا شك فيه عند معتقد. ما هي أهمية العقيدة؟ سؤال جميل والله، أهميتها كثيرة، منها أنها أساس في قبول العمل الصالح عند الله تبارك وتعالى. الرسالة وأنها أصل في دعوة الرسل صلوات ربي وتسليماته عليهم أجمعين. والعقيدة ضرورية للإنسان أكثر من ضرورته للهواء والماء، وأنها سبب في حصول الأمن والهدايات في الدنيا والآخرة، وأنها سبب في فتح البركات من السماء والأرض. ما هو مصادر العقيدة؟ مصادر تلقي العقيدة القرآن والسنة النبوية الصحيحة وإجماع سلفنا الصالحين. ما هو سبب الانحراف عن العقيدة الصحيحة؟ أول أسباب الانحراف الجهل بالعقيدة الصحيحة. الثاني اتباع الهوى، وهو اتباع ما تشتهيه الأنفس وتحبه. الثالث التقليد الأعمى، وهو المتابعة بلا دليل ولا برهان. الرابع الكبر، وهو بطر الحق وغمط الناس. الخامس الغلو في الصالحين وغيره، أعاذنا الله منه. آمين يا رب. وما هي وسائل الوقاية عن الانحراف؟ للوقاية عنها لا بد من اتباع الصراط المستقيم والهدف من دعاة السوء وأئمة الضلال، طلب العلم والتفقه في الدين على يد الثقات من العلماء، الامتناع عن الغلو، الاستجابة من أمر الله باتخاذ الشيطان عدوا، عدم اتباع الهوى والظن. زادك الله علما نافعا. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة واجعلنا من الآمنين. شكرا لكم لاستماعكم إيانا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تكبير.